Waan biqilee fakkaate asumarratti isheenuu haphiidha. Sanuu waan boorumanii waan dhumtoota fakkaate deebite. Yoo ka'ee jira ta'e meeshaatiin cabu. Kam jirtu hordoftoota keenya bakka jirtanitti nagaan isiniif haa ta'u jechaa har'a qophii nu isiniif qabannee dhufnee qophichi afgaaffiidha. Afgaaffiin sunis gaaffii lama namaaf qopheessaa. Innis gaaffii xiqqoo nama hin bohaarsa jedhee yaaduudha. Innis immoo nama mataa malaaxaa yookiin nama rifeensaa irraa dhumaa gaafan si gaafadhu eenyutu ija kee dura dhufa yookiin eenyutu fuuldura kee dhufa. Gaaffii lammaffaan immoo qaamni saalaa dhiiraa hin cabaa jecha jedhutu jira. Social media irra baay'ee naanna'aa tureera waan jedhudha. Suni hammam siif hammam dhugaadha yookiin si amansiisaa kan jedhu gaaffii kana namoota gaafadhaa waan isaan naa deebisanii walii wajjin ilaallaa. Afgaaffii kanaan akkatti bohaartan akkatti gammaddan abdii guddaan qaba. Chaanaalii kanaaf warroonni haaraa taatan yoo jiraattan subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa. Nu faana tura. Koo Annaan Baay'ee jedhama. Annaan Baay'ee. Gaaffii tokkoon siif qaba. Gaaffichi fakkeenyaaf nama mataa malaaxaa yookiin nama rifeensa hin qabne jedhee gaafa si gaafadhu namni fuula kee dura dhufu yookiin namni itti yaadattu eenyutu ija kee dura dhufu eenyuu yaadatta nama rifeensa qabe nama mataa malaaxaa. Aftaamuu Lamuuti ka. Aftaamuu Lamuu? Amma Aftaamuu Lamuuti biqileeraaf yookiin mataan isaa laliseeraaf waan jedhu jira. Ammami si amansiisa? Kunuma shakkina keessattuu. Shakkisi keessattuu ma? Ammam isti namni mataa malaaxaa rifeensa deebi'ee gaafa biqilu ammam si amansiisa? Kunoo yoo ta'e abjuu wayitii yoo namane malee. Kan ammaa seeraan nama. Cira biqiluuf hin danda'utte? Hin danda'u hin jedhama. Eshi gaaffii lammaffaan si gaafadha. Qaamni saalaa dhiiraa hin cabaa kan jedhu deemaa ture. Hammam si amansiisa yaadi kun? Anoo kana kaan isuma jedhee naaf yaadii nutu gaafattanii malee. Hin cabu? Hin cabaaf hin cabuu isaas hintu beeka maalitti hin beekan. Beeku kaa warri kan sintu murteessuu danda'amu kana. Eshi guddaa galatoomi. Si maal si fakkaata? Dhuguma cabaa qaamni saalaa dhiiraa? Hin cabu. Wantichi uumamadha waan ta'eef qaamni saalaa dhiiraa hin cabu yaadanii. Garuu namni hin cabnes. Walumaa gala hin cabu? Waan cabu natti fakkaata. Waan cabu natti fakkaata. Yoo humnaan ta'e malee amma fakkeenyaaf namni cabsuu danda'a. Paawuriitiin namni cabsuu danda'a. Garuu meeshaa garaagaraatiin cabuu danda'a. Garuu akkamatti noormaali cabuu hin danda'u. Paawuriidhaan namni cabsuu danda'a meeshaa garaagaraa bifa kamiin cabuu danda'a ta'e yaaddate? Meeshaatiin amma wantichi yoo ka'ee jira ta'e meeshaatiin cabuu danda'a. Garuu ka'ee hin jiru taanaan cabuu hin danda'u. Incita malee hin cabuu jechuudha. Incita malee cabuu hin cabuu jechuudha. Yoo akkas ta'e malee cabuu hin danda'u. Eeji bakka guddaa galata. Qaamni saalaa dhiiraa kun dhuguma cabaa hammam si amansiisa? Qaamni saalaa dhiiraa hin cabaa kan jedhu egaa isa kana ani of hin beeku. Isuma cabsee arge isuma qorannoo irratti geggeessee cabuu isaa arge yoo gaafatte hin bareedu. Sana nama. Malee si biratti hin cabu? Waan cabis hin agarree waan cabus hin fakkaatu. Eeshi guddaa galatoomi. Eeshi nama rifeensa irraa dhume yookiin nama rifeensa hin qabne nama baay'ee jira. Gaafan si kaasuma nama rifeensa nama malaaxaa gaafan sin jedhu eenyu sitti mul'ata yookiin eenyutu jalqaba ija kee dura kan dhufu kan sitti yaadatamu nama kamidha? Egaa namni mataa malaaxaa baay'eedha. Tokko lama illee lakkaa'uu hin dandeenye. Jalqaba irratti Aftaamuu Lamuu natti mul'ata. Aftaamuu Lamuu sitti mul'ata? Amma biqileeraaf garuu waan biqilee fakkaata. Akkam itti amantaa biqiluu isaa sun? Biqiluu isaa amanuudhaaf baadhu miidiyaa irratti nan arga. Garuu malaaxaan isuma ammaaf kan jiru jechuudha kan du'e tokko jira. Eenyu kan du'e sun eenyu? Maal jedhama? Mallas dha. Amma kan Aftaamuu sun ammas feekiidha namoonni jedhan jiru. Ammam itti amantaa dhuguma biqilee fettee amantaa Aftaamuu Lamuuti? Yaa ogaa biqiluu isaa wanti amansiisaan hin jiru. Miidiyaa hawaasummaa irratti gaafa ilaalamu waan biqilee fakkaate asuma irratti isheenuu haphiidha. Sanuu waan boorumanii waan dhumtoota fakkaate deebite. Namoota warra rifeensa hin qabne abdii immoo qaba. Amma Aftaamuun tarii irratti biqilee tarii biqiluu dhiisuu danda'a. Namoonni akka isaa yookaan immoo kan mataan isaanii malaaxataa dhufee akka isaan abdii hin kutanneef waan godhames hin fakkaata. Garuu kanas ta'u sana mataan Aftaamuu biqilaadha. Guddaa galatoomii, ulfaadhu. Amma rifeensi kan isaa kun irraa dhumaa gaafa si gaafadhu eenyu sitti mul'ata yookiin eenyutu ija kee dura dhufa? Anoo nama malaataa dhaka. Yaaduma mataa nama rifeensa hin qabne jechuudha. Namni takkeessiin maqaa isaa fa'aa dha'uu dandeessu, namni si dura dhufu jira, namni rifeensa hin qabne malaataan? Seefuu Fantaa'uun. Seefuu Fantaa'uun? Eshi, namni biraa eenyutu ija kee dura dhufasti? Nama biraasti Angaasuu Biraayim laata? Eeji, guddaa galatoomii. Gaaffii lammaffaa immoo akkas jedha. Saami, dhuguma amma qaamni saalaa dhiiraa hin caba? Hin caba gaafa dhamu yaa hunda chaa malee caba qarxammadee cabadhee yaaduun. Akka mukaatti hin cabu waan fedheef. Hin cabadhee yaaduun. Akka sirriitti cabee yaalii akkasitti hin cabadhee tootaalii amanuu hin danda'u isa kana waa'ee guutummaa isaa jechuudha. Si amansiisu? Nan amansiisu. Guddaa galatoomii. Guddaa galatoomii yaada kana nuuf kennuu keetiif. Haa ta'u garuu. Seenaan Daani'el. Seenaan Daani'el, gaaffii tokkoon siif qaba. Gaaffichi maal jedha? Nama malaaxaa gaafa siin, nama rifeensa mataarraa hin qabne gaafa siin jedhu, fuula kee dura eenyu dhufa? Taaddee. Taaddee abbaa keedha? Lakki. Ollaa keenya isa jiru. Haa ta'u, ishii. Isti ishi nama du'e keessaa ishii. Nama du'e maal jechuudha? Nama rifeensa hin qabu malaaxaa ture keessaa nama du'e. Akaakaakuu. Eshi, guddaa galatoomii. Qaamni saalaa dhiiraa hin cabaa waan jedhudha. Sun hammam si amansiisa? Naannoon beekamu hin cabateessa. Beekusa. Hin caba moo hin cabottee amantati? Naannoon beeku cabus danda'a. Beeku. Isti jechuun jechi sun hammam si amansiisa? Beeku. Cabus dhiisus danda'a, walitti beekaan. Bayyeessus. Guddaa galatoomii, ulfaadhu. Akka keetti hin caba moo hin cabu, maal sitti fakkaata? Hin caba moo hin ciisa? Moo hin caba yoo jennu? Fakkeenyaaf qaamni saalaa dhiiraa hin cabaa jedhameera. Hammam dhugaadha siif? Yaa, hin caba yoo jedhamu dhugaa ta'uu danda'a. Sababni isaa qaamni saalaa dhiiraa tokko jechuudha. Caba kan jedhamu alli nama kolaafamuu danda'a. Yoo gosaan dhashuu hin danda'a waan ta'eef, cabeera kan jedhamu immoo bakka wanta intini ta'uu hin dandeenye waan ta'eef, cabeera namsun jechuu hin danda'ama. Yoo kolaafame cabeera jechuudha. Isti siif maal sitti fakkaata? Ani immoo qaama saala dhiiraa yaa waan hin cabuun natti hin fakkaatan. Cabu natti fakkaata. Cabu? Hin cabu. Akka keetti hin cabumne? Akka kootti hin cabu. Kolaafameera ashuu hin danda'u kan namni sun amma fakkeenya akka nu warri keenya haasanitti jechuudha. Dur abaluun kolaafameera yoo jedhamu ashuu hin danda'u, bakka inni cabeera, riyyaa isaa keessaa cabeera, kolaafameera jedhanii akkasitti haasa'u jechuudha. Tole, sheekkaa, guddaa galatoomaa yaada keessa nu kennuufi. Mataa malaataa rifeensa hin qabne gaafa sii kaasu eeyyuu sitti mul'ata yookiin eeyyuun ittiin yaadatu? Ija kee dura kan dhufu eenyudha? Mallaska. Eeji, Mallas Zeenaawii nama du'e, nama jiru keessaa hoo? Nama jiru, nama jiru. Nama rifeensa hin qabne namni sitti mul'atu gaafa sii kaasu, nama sitti mul'atu yookiin nama wayii ija kee dura dhufu. Yalaa badee abboon. Yalaa badeen. Wanti sitti dhufu hin jiru? Okay. Eesh, gaaffii lammaffaan sii kaasa. Gaaffii lammaffaa immoo maal jedhama? Maal sitti fakkaata? Wanti kun si amansiisa? Kan nama nuuni. Nama nuuni kan. Hin cabu? Ani kana dhugaa hin jiru. Hin beeku ani kana. Akka yaadi kun si amansiisu? Okay. Lakki. Cabuu hin danda'u. Caba'ee yaadu garuu hin beeku malee. Hin cabee yaada garuu kokottan. Haa ta'u, ishee guddaa galatoomii yaada nu kennu keetiif. Mataa malaataa yookiin nama rifeensa hin qabne gaafa sii kaasu namni jalqaba sitti mul'atu eenyudha? Mallas. Nama lubbuun jiru keessaa. Nama rifeensa hin qabne, mataa malaataa. Nama lubbuun jiru keessaa sitti mul'atu. Abbaa koo. Qaamni saalaa dhiiraa hin cabaa waan jiruuf deemaa. Si qaamni saalaa dhiiraa hin cabaa. Hammam dhugaadha? Maal sitti fakkaata? Hin cabadhamee dooktarii kana maal ta'e social media irra baay'ee deemee. Qoraan immoo muka. Muka. Kana wayi biraadhaan itti gadhaame. Fakkaata? Si amansiisu? Na amansiisu. Cabsee agarsiise. Isuma cabsee dhaqee an kana waan beeku qabu jiru. Haa ta'u jechuudha guddaa galatoomi gaarii nu jechuun oolmaa gaarii. Hordoftoota keenya qophii namummaatti isiniif dhiyeessine kana fakkaata. Qophii kanatti akka itti bohaartan, akka itti gammaddan abdii guddaa qabna. Kanaaf yoo qophiin kun tole share gochuudhaan hiriyoota keessaniin gahaa. Chaanaalii kanaaf warroonni haaraa taatan immoo subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa. Qophii kana kutaa lammaffaa isaatiin walitti deebinaa. Turtii gaarii.